Adaa fi duudhaa sirna gadaatiin kan bu'uureffame buusaa gonfaan lammiilee miidhameef yeroo adda addaatti gargaarsa kennaa jira. Hawaasa balaa garaa garaatiin miidhameef deeggarsaan kan dhaqqabu buusaa gonfaan aadaa wal deeggarsaa kana hamilee itti horaa jira. Dhaabbanni kun hawaasa magaalaa Adaamaa balaa lolaatiin miidhamaniifis deeggarsa midhaan nyaataa kenne. Uummanni keenyas duudhaa sirna gadaatiin wal deeggaraa jira jedhan kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Adaamaa Hisseenee Muhammad. Uummanni Oromoo sirna gadaa keessatti kan rakkate deeggaruu, kan rakkoo uumamaatii fi namtolcheedhaan rakkoon irra gahe waan qabuun wal bira dhaabbachuu, aadaa fi duudhaa safuu uummata keenya keessatti daraare seeraan deeggarame hojiirra akka oolu ta'ee jira jechuudha. Kanaaf haala qabatama magaalaa keenyaatiinis uummanni magaalaa keenyaa uummata waliif birmatu yeroo tokko rakkate sababa uumamaatiinis ta'e namtolcheetiin tokko yoo rakkatu wal cinaa dhaabata, tokko yoo beela'u waan qabu waliif qoodu. Yeroo ayyaanaatis ta'e yeroo lafichoo jechuudha. Rakkoo hawaasaa bu'uuraan furuufis hojiilee inisheetifitti hirmaachisu qabnas jedhaniiru. Hojii oomishaaf oomishtummaa magaalli raawwachaa jiru qonna magaalaa keessatti inisheetiviiwwan adda addaa keessatti hirmaachuudhaan jiruuf jireenya keenya hanga danda'ameen itti fufiinsa akka qabaatu hojii akka hojjettan carraa kanaan ciminaan kaka'umsaan hojii akka hojjettanii fi akka wal deeggaru jijjiirama magaalaa keenya keessatti akka wal deeggaru carraa kanaaniin dhaamsa dabarsuu barbaada. Uummata balaa lolaatiin qabeenyi jalaa manca'ee duudhaa qabnuun deeggaramuu qaba jedhan itti gaafataman waajjira buusaa gonfaa Damee Adaamaa obbo Waadoo Abdul Kariim. Uummanni kun gargaaramuu akka irra jiraatu. Meeshaan jalaa badee jira, wanni nyaataan jalaa badee jira, oomishni isaanii jalaa badee jira. Uummata kana deebifnee dhaabuu gargaaruun moggaa jechuun dirqama gatii ta'eef kaayyoon waajjira buusaa gonfaallee akkuma beekamu uummanni Oromoo Oromummaa isatti haa deebi'u, duudhaa kalee isatti haa deebi'u, aadaa wal gargaarsa kalee isatti haa deebi'u. Uummanni Oromoo safuu qaba, aadaa qaba. Yoo rakkatu wal gargaaraa wal bira jataa bu'uuruma kanaan odoo sadarkaa kanatti hin ga'in sadarkama aanaa isaaniitti uummanni walitti birmachuudhaan meeshaa wal gargaaraa ture, nyaata adda addaati wal gargaaraa ture, mana jireenyaati wal gargaaraa ture jechuudha magaalatti. Kanarraa aansuudhaan akka waajjira buusaa gonfaattis buusaa gonfaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa gaafachuudhaan kintaala 300 yeroodhaaf namoonni kun keessatti dhaabbachuu danda'an kutaa magaalaa 3 fi aanota 6 keessattuu kutaa magaalaa Bokkuu, kutaa magaalaa Dambalaatii fi kutaa magaalaa Lugoo aanota 3 fudhannu aanaa Harooretti, aanaa Awaash akkasumas aanaa Wanjeetti fi aanaa Irreecha, aanaa Migiraa. Magaalaa Adaamaa keessa iddoowwan miidhaan irratti gami kana waan ta'eef guyyaarraa qaamota kanaaf deeggarsa akka buusaa gonfaatti kennaa kan jiru ta'uu isaaniiti. Deeggarsaaf qaamolee adda addaa sirmaachisuun itti fufsiisuu qabnas jedhaniiru. Deeggarsa uummata kan qaleeyyii moggaa dhaabbachuudhaaf baankiiwwan adda addaa yoo xiqqaate fakkeenya baankiin Gadaa, baankiin Daldala Itoophiyaa, baankiin Siinqee, baankiin Oromiyaa uummata kana deeggaraa ture jechuudha walumaagalatti. Kana qofaa miti ammallee itti aansinee hanga guyyaa itti aanu keessatti uummata kana moggaa dhaabbannee hanga uummanni kun deebi'ee bakkatti deebi'uu bayyanatutti abbootiin qabeenya adda addaa, uummanni adda addaa, baankolee adda addaa, miliyoon adda addaa uummata kana akka deeggaraniif waamicha koo carraa kanaan dabarsuu barbaada. Roobni oomisha qonnaan bulaa balleessuun rakkoof saaxiluus wal deeggarsaan bira dhaabbachuu qabna jedhan hojii raawwachiisaa olaanaan kutaa magaalaa Bokkuu Shananii obbo Gammachuu Mokonniin. Qonnaan bultoota keenya naannoo Awaash laga Awaash irra jiraatan keessattuu kutama aanaa Harooreetti iddoo addaa Aduulaala Bokkuu jedhamu akkasumas aanaa Awaash naannoo Waaqee Mi'aa fi Waaqee Xiyyoo irratti qonnaan bultoota keenya miidhaa hamaa irra geessisee jira jechuudha. Miidhaan inni geesse kun qamadii isaan qotatan, kuduraa fi fuduraa isaan qotatan irraa galagalee jira jechuudha. Kanaaf buusaan gonfaa immoo kaayyoo inni dhaabateef keessaa tokko duudhaa ganamaa Oromoo. Oromoo qofayyuu miti. Oromiyaa keessa kan jiraatan lammiilee jiraatan illee duudhaa wal gargaarsaa, aadaa wal gargaarsaa deebisanii dhaabuu qabna waan ta'eedhaaf isa sanaaf dirmannaa nuu godhee har'a kunoo kuntaala 200 kutaa magaalaa keenyaa kennee jira jechuudha. Kanaaf carraa kanaanii buusaa gonfaa Oromiyaa sin galateeffanna. Namoonni rakkoon irra gahes furmaata bu'uuraa akka barbaadan ibsaniiru. Miidhamni keenya gaafa guyyaa 29tti waa'ee bokkaatiin manarra nurra garagalee meeshaan mana keessaa qabnuu fi wanni nyaannu nu harkaa badee kabajamoo obbo Hayiluu Jaldee gaafa san halkan keessa sa'aatii kunitti nutti dhufanii nu laalanii nu mazaggabanii nu bira deemanii. Ahun bexaam kabbaad sigiri yoo nabbir beetaachin mulu ba mulu silafarrasabbin. ወይ ሸራ እንኳን ከሌለ ለመኖር ምንም በቃ ፋታና ጊዜ ስለሌለን ምን ያፈረሰብን እኛ አንድ ወራችን ነው ሜዳ ላይ ፀሐይ ብርድ ይፈራረቅብናል ይህን ብሰጡን ለእኔ አሁን ምንም ጥቅም የለው የቱ ጋውስ ይጀበለዋለሁ
ወርቅ በሰጪ ማስቀመጫ የለኝም እኔ ያለሁ ልጆቼን እዚህ ፀሐይ ላይ ነው ብርድ ላይ ነው በጣም ችግር ላይ ነው ያለነው በእውነት እዛ መታችሁ እስቲ የቱ ጋር ናቸው ብላችሁ ነይ ለከብት ቤት ማይሁን በረት ውስጥ ነው ያለሁት ሸራ ከልዬ የሚያፈስ ቆርቆሮ ከልዬ ነው ተቀመጥኩት ይሄን እንደ ዜጋ ድረሱልን እኛ ኢትዮጵያዊ ነን ዝናብ ነው ጎርፍ ነው ያፈረሰብን ሰው አይደለም ይበልጥ አክመቆተነቲ ነምን ኢቪ ፋጃ ኢፋጂ ሳዱኛኔ ሎላነኛ ተመቹ እንገደበሙ እንገደበሙ ለጊዜ ለብትቆሺ በየጥቆቺ ካሜ ካሜ የሮ ወቅቲ ሮም ንዱፉ የሮ ካንን ንይዘን የሮ ወቅቲ ሮም ንዱ ሮም ንዱቡ ወፈኒ ወራተኒ ጥቆሺ አጭ ካሪ ብራዲ በየቹ ጉዱቢ ሱሲ ጎ ጎደመሙ ዩ የሮ ሳይ ገቴን ጎደመሙ የሮ ሮም ንዱፉ ወፈራ ባዙራ ዋን ካናው ጀተማቹ ደገሰ አርገተኒ ፍሲ ገለተ ጀዳኒ ሩም ሞቱማን ንብረ ዳባቴን ወርጋሩዳ ሞቱማን ለንገለቴ ፈዳ ወሮ ተከነ ወርኒን ኦቤስ ለ ጉዳ ጉዳ ይሰንገለቶ ፈዳ ለጊዜው ይሄን እርዳታ ስለሰጣችሁን ክብር ይስጣችሁ እና መሰግናለን የዛሬ እርዳታ ነኝ በጣም አመሰግናለሁ ደስ ብሎኛል ሳላስብ ሆነ ይሄ ነገር ይመጣል ዛሬ 1 ኪሎ ለመግዛት እና ያቀም የለኝም ይሄን ላረጋችሁልንም ነገር እና መሰግናለን ምናን አራስቱን ከነ ወኩን ቡዋኑ ፍንከኑ አራፍኑ ታገሩዩ ኢትፉቪዘሩ ፍንታው ኢትፉቪዘ ከነ ተቡ ህይወቆተነ ዋን ራ አርገኑ ራፋይ ደብኔ ደቹን ከራፍ ቃም ኢሚላሉ አመለል እዱ ላላላ ላል ኑላሌቹ ጉዱቢዘ የሮሳ የገታ ከኑ ጉድሙ አመለል ለግኛ ዋሽ ሶዳል ሶዳ ከነ ይርሱፊ ምናንማ ካንቦኔ ቆተሜ ካንቺቆ ጀራ በለስ ገናፍሌ ማልታና ገኘር ቆና ቡላን ያዶ ጉዳ ከይሰ ጀራቹ ከናፊ ኑትቃማላለቱ ቃማሰረካ ኑቡልቾ ጅኒ ወንተ ኑረት መረቻ ጅሩጅራ ገሩ አማሃለ ቆተሜ ቆረተሜ ወገን ሰደቀላለኒ ኡምና ማጋላ ወዲለ ከናፉ ቃሙሌን ዲማከና ረቶ ጅተን አዋሽ ተፋዘስ ካንጀ ለማን ማካንሳኒ ከነቲ ዋሞ ኩንፋል ኦሮሚያን ኢሌታናን ለገከና ዱጋዳ ናኖ ሰነ ጀሊሲ ኦሚሽኒ ቆኒ አችራ አርገሙ ኦሚሽ አችራ አርገሙ ማጋላ ከኛ ሚቲ